warri gartee ispoonsara naqanne akkamii jettanii gartee keessaanis hedduu na gaafachaa jirtanii warri gartee ispoonsara naqattan or naqattanii jirtan kan gartee ispoonsarri keessan nu gahee jira jettee mootummaan takaa'u ejensiileen adda addaa isiniif deebii godhe obsaan eeggadhaa. Dursoo warreen gartee filaayitiin isaanii kaansel taatee warreen interview eeggachaa jiran warreen ammaasis karaa orientationaa fi piroosesa adda addaa gartee achirra jiran isin duraa haasofsaanii isaan akka deemu jiran hogguu agartan akkasitti keezii teessan irratti gaaffii dhiheessuu ni dandeessan. Warri ispoonsara fixatee filaayitii dura kaansel godhanii interviewun isaanii yaamamtee interviewullee kaansel dura godhanii amma gartee akkanatti ta'anii eeggachaa jiran odoo isin dura achi hin deemne odoo isin biraa hin deemne isin piroosesa gartee baatuma muraasa faa dura naqattanii ammaan tana gartee piroosesni keenya akkam ta'ee jira piroosesni keenya eessa gahee jira jettanii warri gaggaafattan obsa godhachuu isinirra jira obsaan deemtan. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ammas wanni takka tanin isin yaadachiisuu barbaadu. Warri programni gartee akka welcome coreedha. Programni akka welcome core takka gartee group 5dha kuni warreen private sponsor jaaman warra mootummaatii miti dhaaba gartee non profit takkaa'u warra kanaatitu group 5 takkaa'u welcome corp kana harkaa qaba. Waan group 5dha mootummaa gaafachuu hin dandeessu. Wanni group 5dha mootummaadhaan walitti hidhaadhaa miti. Garuu waan refugee taateef jecha US Rappi jala jiran. US Rappiin warra gartee agency mootummaan Ameerikaadhaa ifiisiitiif baqattoonni akkaataa Ameerikaa itti dhufan qopheessite. Kana keessa warreen privatiidhaatii fi warreen gartee non profit organization warra jaaniin hedduutu jira. Warreen mootummaa Siyaatelitti kasasan san warra mootummaadhaa wajjin beekamtii mootummaatiin organization kana gaggeessaa jiran. Kan akkasii beekaa. Saniifuu mootummaan eenyu beekti warra akkasii san gartee akka walii galteedhaa fi ammaasis maallaqallee itti kannitee fi godhaa jirti jechuu. Warri makka gartee welcome corpidhaa kuni warra sanii gadiiti. Maaliif maallaqaas ifiikeetiif kafalattee piroosesa isaanii kana gaggeessita. Piroosesa welcome corpidhaa kana ifiiteetiif gaggeeffatta or itti hirmaatta. Akkasii beekaa. Saniifuu piroosesni keessan waa hunda dura dabree gartee beekamtii takkaffaadhaa takkaawwatan duraasa hin harkatu. Tartiiba qaba. Dursoo warreen gartee akka ejensiin Catholic organization warri gartee akka high siifaan warri gartee ammaasis Lutheran social service faan jarreen kuni piroosesni isaanii dura tarkaanfachuu qaba. Isaan kun yeroo hedduu UN wajjinis ni hojjetan kophaa ammaasis warra gartee faamilii adda addaatii wajjinis waan hojjetaniif jecha beekamtiin isaanii fuulduratti tarkaanfachuun akka gartee amma mana seeraatti mootummaa dhiheessanii moo'an kana jechuu. Waan heeraan jiraniif jecha mootummaa akka fedhanitti seera dhiheessanii wanta godhuu ni danda'an. Warri welcome corpidhaa amma mootummaa mana seeraatti ni dhiheesse hin dhiheessine. Warri welcome corpidhaa warra gartee dhaaba private jaamee beekamu. Private refugee sponsorship jaaniin isaan akkasitti obsa keessan obsa goradhaa karaa san irratti gartee. Kanatti aansuudhaan warri welcome corpii sponsora qabdan waan addaa takkataniin isin yaadachiisu. Qaceelloon na dhageeffadhaa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Qorataa eessa baddeeboo?
baga jiraatte. Warri sponsora welcome corpiidhaa qabdan. Amma dura waan takka isin yaadachiisaatiin ture. Wanni sanis maali sponsora keessan warra gartee keessaafuu warri Ameerikaa keessa jiran kan sponsora isinii godhe akkaataa itti isin gargaaruu danda'an isinii himaatiin ture. San welcome.us dhaqanii maal guutuu qaban iimeelii isaaniitii fi informationa keessan iimeelii barreeffame san gubbaarratti guutanii erguu qabanii jeetitiin isin yaadachiisaa ture. Akka koongiresiin Ameerikaadhaa isin sponsora kanarratti daddafanii isin gargaaran takkaa'u mootummaa irratti dhiibbaa godhan akka isaan kana hojjetan isaan hubachiisuu qabdanii jeetitiin irra deddeebi'ee isin himaa ture. Yoo yaadattan warri kana yaadattanii jirtanii mana keessanii jirtanii warri yaadattan. Waalaikum salaam amaan akkam jirta. Yoo yaadattan mallattoo naa darba na mul'achiisa mallattoo. Okay. Ammaan tana sadarkaa lamadaatiin isinii hima dhaggeeffadhaa. Sadarkaa lamadaa tan amma gartee irratti hojjechaa jiran. Sadarkaa lamadaa maali? Ammaan tana warri qacelloon na dhaggeeffadhaa. Dursoo kana odoon isiniin himne wanta kaan isin yaadachiisuu barbaada. Wanni takka tanii isin yaadachiisuu barbaadu. Uummanni keenya kan biyya alaa jiran. Okay? Anallee ittiidhaa. Uummanni keenya kan biyya alaa jiran. Fedhu Awustiraaliyaa haa jiraatan, Yurooppii haa jiraatan, Noorz Ameerikaa haa jiraatan. Ameerikaadhaa fi Kanadaas jechuun. Okay? Waan ispoonsaraatirraa, waan deemaa jiraatirraa informaationa hedduu hin qaban. Saniifuu isin itti himuu qabdan. Informaationa isaan bira geessuu qabdan. Yoo hin dandeenye viidiyooleen ani dalagu kana itti ergaa haa arkanii. Isaanis ni beekanii jettanii hin yaadina. Warri gartee biyya faranjiidhaa jiru informaationa dila isan hin qaban. Akkasi beekaa. Okay? Duba ammaan tana wanni gartee warreen ejensiin gurguddaan akka gartee welcome.us faan ummatatti himaa jiran guddoon isiidhaa. Iimeelii dhuunfaadhaa barreessaatii iimeelii dhuunfaadhaa karaa koongiresii karaa gartee senatoroota ergaadhaa jechaa jiran. Kuni warra welcome corpiidhaa baanan. Dhaggeeffadhaa irra deebiitiin isinii hima. Iimeelii dhuunfaadhaa iimeelii keessan jechuun iimeelii ifiif barreessitanii keezii nama keessanii achi gubbaarra keessanii akka gartee ispoonsara welcome corpiidhaa eeggachuu jiranii jettanii koongiresa keessan senatoroota keessanitti erguu qabdanii ja'aniiti ummata yaadachiisaa jiran. Na dhageessaniimi? Wanni nama isinii himaa jiru kun warri isinii galee milikkata naa godhaa. Yoo isinii galtee jiraatte wanni isinitti himu jiru. Ani isin gargaaruufin informaationa isinii himaa jira. Akka gartee informaationan isinii himu hojiirra oolfattaniif. Nama keenya biyya Ameerikaa jiran, biyya Kanadaa jiran isaan informaationa quba qabdan jettanii yoo gartee isin cal jettanii kateessan taate piroosesni keessan kuni baatii jaha miti amataas akkanumatti ta'a jechuu kana beekaa. Saniifuu informaationa haaree ogguun isinii hime isaan bira geessaa. Iimeelii barreessan irra deebiitiin isinii himu. Iimeelii ni barreessan informaationa keessan gartee akkanatti piroosesa welcome corpiidhaa namni kun godhateeti yeroo ammaan tanaa rakkoo akkanaa biyya Kaayiroo jira, biyya Ijipti jira, Kaayiroo keessa takkaa immoo Naayiroobii, Keeniyaa jira, Ugaandaa jira jedhanii gartee akkasitti ibsanii iimeelii isaaniitii fi informaationa keessan koongiresa namayyuu koongiresa tokko qaba, senatara lama qaba namayyuu
isaan kanatti erguu qaban. Isaan kuni mootummaa irratti dhiibbaa ni godhan. Mootummaan Ameerikaadhaa waan koongiresiin takkaa'u seeneteroonni jiru qaceellootti dhageera. Keessaafuu State Departmentii yeroo ammaan tanaa. State Departmentii irratti dhiibbaa guddoo godhuu qaban. Akkasumas USCIS irrattis warra immigireeshinaa warraan isiniin jeessan isaan irrattis dhiibbaa guddoo godhuu qaban. Taaptaap godha harka keessaniin. Harka keessaniin taaptaap godha. Taaptaap godhuun dhiisina. Okay? Taaptaap godha. Sheer godha hin dhiisina harka keessaniin. Teessanii dhageeffachaa jirtaniimi harka keessaniin ni sosso'a. Ani gartee complainin godhu sooma naaniin taa'ee isinitti himu jira. Saniifuu aduu guyyaa walakkaadha laala sa'aan tuni sa'a namni enerjiin keessaa dhumee dadhabatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Bilisa akkam jirta? Tole hayyee ni maxxansa. Viidiyoo ni maxxansa qaceelloo dhageeffadha waan hin jechaa jirus. Afaaniinis gartee akka itti himuu dandeessan. What about Catholic bishop? Catholic bishop maal ta'an? Harka keessaniin taaptaap godhaa. Warri yuutuubii gartee irra deddeebitanii koomentii keessattis gaafachaa jirtan yuutuubii kunoo bikka kana isinii kaayatiin jira. Ijoo miidiyaa fudhata akka ja'a achi dhaqaatii subscribe godhaa. Akkuma beektanitti yuutuubiis gartee nama hedduutu itti fayyadama. Achis dhaqaa subscribe godhaa achirraayis gartee yuutuubiin irra namaa mijaa'aa gartee akkaan gartee makalee oguun riippoortii isinii dhiyeessu san waa'ee staatus riippoortii san oguun kalee isinii dhiyeessu. Yuutuub silaa ta'e isin garsiisaa gartee barruu san barruu kanatti iskiriin irratti isin garsiisaa akkasitti isin himuun hin danda'a ture. Garuu karaa kanaan xiqqoo ni ulfaata karaa tiktaakii kanaan. Okay. Namoota UNHCR fixee filaayitii eeggataa jiranoo warri UNHCR dhaa fixattanii filaayitii eeggachaa jirtan amma dura irraa dubbadeetiin jira. Guutumatti warri gartee ammaan tana filaayitii eeggachaa jirtan yeroon ammaan tana yeroo isin informeeshina mootummaarraa eeggattanii yeroo gabaabduu keessatti torbaan lama ta'a maybe baatii takka ta'a yeroo gabaabduu keessatti deemuu hin ooltan. Okay? Tan akkasi beekaa. Maawordii galatoomi. Yaa akka maawordiitti gartee deema subscribe godha. Maaliif warri status reportii kalee warri dhageessan viidiyoon status reportiidhaa yuutuub irratti maxxanseetiin jira kaniin kalee haasawisan. Mootummaan warra ispoonsara fixatee filaayitii eeggachaa jiru, warra interviyuu eeggachaa jiru, warra gartee meedikaalaa fi piroosesoota adda addaa eeggachaa jiru san akka warra dura dhufeen takkaa'u warra dura jiruun gaggeessanitti qophii eegaluu jiraachuu isaanii jajiidhaaf himanii jiran. Kana jechuun maali? Isinis yeroo ammaan tana warri gartee hojii irratti hogguu deebi'e daddaftanii karaa duraan isin qunnamaniin bilbila taatu iimeelii taatu takkaa'u maqaa keessan bikkatti maxxansan jiraatu bikka sanis dheeyxanii informeeshina guyyaa irraa illee ta'uu baatu torbaanitti yeroo eeguu qabdanii jee isinitti himeetiin jira. Rakkoon mootummaan ammaan tana nu qunnamtee jirti jettee mootummaan rakkoo gartee nurra geessee jirtu jettee ta mootummaan dubbattu. Warra gartee hujii irraa yeroodhaaf gaggeessan san warra san
hojiirra deebisuu qabna. Isaan qofaa miti mootummaa qofaa miti. Ejensiileen adda addaatis warra gartee hojiirraa gaggeeffamee jiru san hojiirra deebisuu qaban. Isaan sani warri gartee filaayitis qopheessu. Isaan sani warri interviews qopheessu. Isaan sani warri gartee proosesa IOM warra gartee dhaaba IOM jaaniin san International Organization for Migration jaaniin IOM isaan sanis hojii irratti gartee akka deebi'an ajaja itti dabarsinee jirraa jettee mootummaan dubbattee jirti. Saniifuu keessaafuu isin gartee warri UNs haa ta'u piroosesnummaan keessan piroosesa refuujiidhaa tahee filaayitii eeggachaa haa jirtan qalbiidhaan yeroon eeggattan ammaan tana isiniin jechaa jira. Kana an hin jenne, kana riippoortiinis hin jenne, kana warri jee mootummaadhaatu jee. Mootummaatu jejiidhaaf hime. So ani waan jejiidhaaf mootummaan himte saniin isinii dhiyeessaa jira jechuu akka gartee isin dhageessanii itti fayyadamtan. Informationni kuni informationa jajjabaadha. Taaptaap godha. Hai ilaamaan tana kuma dhibbaan hin geenye akkamisa? Harka keessaniitu isin dadhabe moo? Kuma dhibbaan ga'u geessan dafa taaptaap godha. Waajjir aamin. Du'aayi naa godhu jirtaa meetii fi du'aayi soomana kanaan naa godhu jirtaa mee? Du'aayi teessanii nan irraanfatina. Akkas ilaal. Abshir. Asu galatoome tilleen galatoome. Hundi keessanuu. Waalaikum salaam qiyya akkam. User harkaan dalagachaa dhageeffachuu jirtaame? Atilleen hojiirra jirtaa gaariidha iyyee harkaan dalagachaa yoo dhageeffachuu jiraatte warri gartee harkaan dalagachaa hin jirres taaptaap godha. Daddafaa taaptaap godha. Sheersheeris godha waa hundaa'u gartee. Okay, itti aansuudhaan warreen piroosesa Kanadaadhaarraa gaggaafachaa jirtan takkaa'u immoo ispoonsara gartee Express Entry kaniin isiniin je'ee viidiyoo hojjedhe san piroosesni san piroosesa hedduu laafaadhaati. Akka malee laafaadha. Namni hedduu itti fayyadamuu danda'a. Wanni ati godhuu qabaachuu qabdu guddoon isaa barnoota takka muuxannoo hojiidhaa lama sadaffaan atummaan iftaatee proogiraama san appilaayi godhuudha. Hanqa san goonaan itti aansuudhaan gaa beekamaadha gartee afaanis barbaachisaadha. Afaan faranjiitis danda'uu qabda. Danda'uu qabda gizee jaan gartee proficient ta'uun sirra hin jiru. Takkaa'u immoo guututti haasa'uu danda'uun sirra hin jiru. Afaan faranjiidhaa yoo ati gartee dhageesse barreessuu dandeesse. Takkaa'u gartee dubbachuu dandeesse. Yes, no qofa odoo hin taane gartee waa xiqqoo hedduu si gargaara. Saniifuu viidiyoon gartee akkana poostii isin godhe san achi gubbaarra dhaqaatiiti fatanaa fudhachuu dandeessanii jira. Fatanaa sanis fudhadhaa. Profaayila keessan jaarradha achirratti profaayila ijaarratan booda fatanaa fudhattan fatanaa san booda piroosesa keessan kan gartee tartiibatti guuttan dokumentii adda addaa irra keessan dokumentii gartee barnoota muuxannoo akkasuma sanammaas informaationa keessan maqaa waa hunda gartee itti irra keessanii jira achirra kaa'uu qabdan. Akkasitti piroosesni san isiniif eegala jechuu. Akka Ameerikaatillee miti. Ameerikaadhaa kan gartee amma
H1B visa dura dursoo takkaa gartee kaampaanii hojiidhaa ti hojii wal qunnamuu qabda takkaa hojii dura sii kennuu qaban achi booda ispoonsara san itti godhachuu dandeessa. Okay. Okay, namni irra hedduun gartee waan adda addaatirraa nuu himii jechaa jirtanii. Some people are saying Somalia visa is cancelled. Who is saying Somalia visa is cancelled? If you are speaking about the report that's coming out from Trump administration, which is this report that I posted behind me right here, this is not confirmed yet. This is just a report, which means the Department of State or the White House did not confirm any of this. It's a leaked report, which means it takes time. Let the government confirm it. Okay? Let the government confirm it. Once the government confirmed by its own report and its own agencies, then we can react to it. Okay, so there's nothing I can say about Somalia. Yeah, Somalia is right up there, but we can't confirm it, and we will just need to wait until Trump administration say something through their agencies or through the departments. Okay? Processor. Yes, USCIS is open. So is IOM. They're both open. IOM will start process shortly. When I say shortly, I mean within weeks, maybe months, they will start because there's already order in place. What about USA? Yeah, no problem, no problem. Okay. Yeah, rakkoon qabu. Gaafiilee teessan barreessaa dabree irratti niin dubbadhaa rakkoon qabu. Gaafii teessan mana keessa barreessaa warri barreessuu dandeessan. Ammoo gaggabaabsaa barreessaa. Akkaan ani gartee waan isin yaadu jirtan beekutti hin barreessinaa gaafii. Gaafii teessan ifumatti gartee gabaabsaati barreessaa. Muktaar, giriin kaardiidhaan yeroo ammaan tanaa karaa Itoophiyaadhaa hin deemin abbaa dhageeffadhu. Giriin kaardiidhaan yeroo ammaan tanaa yeroo deemanii miti. Rakkoo jajjabduutu jira. Warri mootummaadhaa warra giriin kaardiidhaa kan heeraan biyya tana keessa jiraniiru giriin kaardii duraa balleessaa jiran. Saniifuu ammaan tana xiqqoo obsi. Baatii muraasaaf obsi karaa gartee wanni kun itti baatu arkuu barbaachisaadha. Odoo gartee hin beekne deemtee
hoggaa ati asiin deebi'ette achumatti gartee eerpoortiitti si deebisuu ni danda'an. Ammaasis waan haaree gartee guyyaa dheengaddaa Secretary of State Marco Rubioodhaa yoo dhageesse warra giriin kaardii qaban heeraanillee yoo Ameerikaa keessa jiraatan taate ejentiin eerpoortii jirtu warri CISdhaa takkaawuu warri IC giriin kaardii balleessuu ni danda'anii jedhee dubbatee jira. Tana beekii saniifuu obsa godhachuun barbaachisaadha. Yoo gartee gaa keesha guddaa qabaattee looyirataas niin bitadha jette malee yeroo sossaanii miti. Waa'ee Meeksikoo ta'u maali? Maal jechuu? Warreen na duuba jiru gartee biyyootan marsaan oliituni biyyi gartee as keessaa amma biyyoonni akka Soomaaliyaa, Yemen, Noorth Kooriyaa, Afgaanistaan, kuni Iraan warra gartee guutuutti Ameerikaa akkan dhufne mootummaan Ameerikaadhaa godhuu barbaadduu jaanitti odeessaa jiran biyyoonni kun. Biyyoonni kun immoo biyyoonni as jiran kuni warra gartee akka Eertiraa faan warra gartee mootummaan viizaa dhorkuu barbaadduu jaanitti odeessaa jiran. Viizaa qofa warra gartee nama muraasa jechuu. Biyyootan jala jiru kun immoo biyyootan mootummaan guyyaa 60f waan godhuu barbaaddu akka godhuu barbaaddu itti yaadu jirtu takkaa'u amma dura irratti hin murteessini garuu guyyaa 60f baatii 2f akka isaan Ameerikaan dhufne yeroodhaaf dhaabaniiti itti yaadan jechuu waan godhuu barbaadan akkuma gartee executive orderii isaanii akkas jechaa jiran. James maali Itoophiyaan akkas keessa seentuu barbaaddeeti? Itoophiyaan hin jirtu as keessa. Eertiraa qofaa jira. Warri Itoophiyaa irraa dhufus akka dhorkan barbaaddeeti moo? Wal jala gaafachaa jirtan Itoophiyaanoo jettanii akka Itoophiyaan as hin dhufne barbaaddaniinsa. Itoophiyaan as keessa hin jirtu. Eertiraa qofa. Taaptaap godhaa harka keessaniin. Sheer godhaa taaptaap godhaa. Ammallee nama sheer hin godhiniitu jira mana keessa ajaa'iba immoo. Okay. Warra sagaleedhaan gaaffii gaafachuu barbaadu ol neennaa. Hayyee. Amaan jirta? Hello. Amaan jirta? Okay. Waajjir jirta akkamitti? Akkami jirtu anaa jiraatu baga jiraatani. Baga jiraatte nagaame? Nagaa galata rabbi amiin baga waliin jiraanne jaalallo. Abshira walumaanuu baga jiraanne dhugatti. Gaafii wayii fi yaada wayii xiqqoo qaba.
Dhiyenna kana galgalaan hojii namaa hojjedhaa soomaayyoo achi galee as akkana live irra jirtu osoo si caqasu ani halkanuma qixxee of argeeyyuu dhugaa jetta hojii baa wallaahi hojii baa halkan galaa lulluqadhee salaata seenaa achiin galaa xiqqoo live viidiyoo keen soqaa olaayin jiraatuun seenaa yookaan rafaa obborodha baqa hin qabaanne yeroo oduu dhaga'uu barbaaddu si himee mi duba dhageessee mi oduu jajjabduu si himee ture. Dhagaheera itti boonaa na gammachiisa yaadde jechuun yaadde kiyya tokkoffaa kasii ibsuu barbaadu ijoollee waa'ee Kanaadaatiif waa'ee Ameerikaa konfiusdi ta'aniirani beektaa. Ayyee. Akka malee gaafa laayivii seen pirogiraama USC ijoollee Ameerikaa addumatti Kanaadaallee addumatti waan akkasii osoo qopheessitee kuni koomentiidha yoo dandeettee fi yeroo argatte ta'e. Tole. Asoo gaafii ka biraarra jiranii ka biraatitti si ergan. Asoo ka biraarra jirtu yaada biraartu ka biraatitti si ergan. Wanti sun mee yaada sanitti ilaali. Rakkoon akkanaatu irra hedduun beektaa ijoollee Ijipti irraa dhufti ijoollee Kaayiroo jirtu. Isaaniitu kana. Obsa waan hin qabneef jecha dhufanii gartee waan namni haasoo jiru kana odoon dhageeffanii dhufanii nama jeequu barbaadan. Waan akkasiiti takka lamu dhiyenna kana waa'ee amma soomanaan illee waanuma kana dalagan ajaa'iba bara. Ani baay'ee kana durallee yaada kana si kenna jedhee. Ayyee. Bakka ima cal'ise yeroo eeggata jedhee. Ni goona sarrakkoon qabu. Ni goona. Lammaffaa waa'ee iimeelii amma warroota Ameerikaa keessatti informeeshinii adda addaa qaban dhugaadha. Hedduun isaanii yoo nu bilbilan kun naaf addisiidha kun naaf addisiima jedhan. Informeeshinii qaban itti mufachuullee hin qaban warroonni asii baqataa jiranillee. Dhugaa keeti. Lamuu warroonni achi jiru ammallee warroonni rispoonsara nuuf ta'u kunniin iimeelii isaanii akka isaan seeneetarootaa fi koongireesii ergan. Cinqaa jedha. Ergaa itti himaa inni kun warroonni gariin tokko biizii ta'aa tokko ilmi namaa kun yaadaa fi hojii fi nama hubannollee nama ariifannaallee waliin qixxaawu. Warroonni ergamiin hoo hagam miidhaan qaba. Dhugatti dhiibbaan gartee maal seete yoo gamtaadhaan waan takka hojjetan dhiibbaan kun hammasuma takka jabaatti mootummaa irratti. Yeroo hedduu namni kun gartee namni biraas iimeelii godhee jira jettee yoo har'aa haftu taate laamshaa ifumaaf laamsheessu jirti jechuudha. Saniifuu hammi gartee hedduun amma fakkeenyaaf yeroo takka takka asitti pitiishina jaanii waan takka takka ni godhan. Pitiishina kana kanuma fakkeenyaaf waan xixiqqoo takkaaf pitiishina jaanii ni godhan. Pitiishina kana gartee yeroo gabaabduu keessatti namni kumni dhibbi tokko mallatteessuu danda'a. Maaliif waan namni kun hundinuu fadhinnaa irraa qabu jecha hogguu namni kumni dhibbi tokko mallatteessee pitiishinni san deemee mootummaa bira dhaqa mootummaan waan barbaadu san ni tolchiti daftee tolchiti. Amma kan gartee kan iimeeliidhaa kuni warra ejensiilee gurguddaa dhuunfaadhaa ejensii gartee piraayiveetii ejensiidhaatu jira. Ejensii kanaatitu karaa kanaan uummatatti himaa jiran. Hogguu uummatatti himan uummanni itti fayyadamuu qaba. Ajaja gartee jarri kun irraa dubbatan uummanni itti fayyadamuu qaban. Maaliif booda gartee yookaan amma fakkeenyaaf yeroo hedduu hogguu ispoonsarrii gartee filaayitiidha. Keessaafuu namni filaayitii dura kaansel godhanii interviyuu dura kaansel godhanii akkana dhaaban yeroo hedduu yoo yaadattan yeroo hedduu dhaabbachuu irraa eegaleetuma achiin baatii 2 baatii 3 ta'ee baatii 6 namni qinaan kan dhufne faatu jira sababa akkanaatti. Anumaan achiin hafeetu jira haareetti maasis piroosesa biraa keessa namni gala. Saniifuu akka gartee wanni kanaa kun irratti hin dhaqqabneef ittiin dhufneef daddafanii yoo gartee karaa iimeelii kanaan warra mootummaarra dhiibbaa yoo godhan warri mootummaadhaa Proogiraama kana daddafanii akka gartee odoo wanni takka illee hin banne fuuldura irratti karaa deebisan godhuu ni danda'an. Guddaa si galatoomaa. Isaaniif hamilee jechuun ijaajjaa hamaa jechuu isaaniif. Akka malee akka malee akka malee.
Danaa galee galatoomii obboleessa kiyyaa waan kaaniitiin viidiyoo kee sabiskiraayib akka godhan achi kaa yuutuubii ergaa dabarfadhuuti waan jiruun sagaleen kee baay'ee nu bohaarsee baay'ee hamilee nu horee jijjibaadhu waan si gaafadhu qabu hundaa olitti ka poosti gootu yoo dhageeffatee namni qalbii takkaan haga laayivii dhuftee isaanii himtu caalaa ifa ta'aaf. Tole akkasii barguddoon sanii bar. Eeyya nagaan naa bulle. Tole hayyee galatoome. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ifa malleen raatee karaan deemu jiraati. Jazaa kee jannata rabbi si akaran deessu waan gaarii godhu jirta. Gaafii malamee takkaan qabani gaafii jalqaba irratti namoonni karaa UNHCR fi welcome callidhaan sponsora kana naqatanii filaayitii interview godhanii filaayitii eeggachaa jiran ni deemamoo akkami hajuu gaafii kee takka farratti. Inni lammaffaan sponsora bakka haaree baastee Ameerikaan jetteeti dubbatte viidiyoo malee isa keessatti so sponsorri biraa isaan kaansel godhanii USCIS haaree baaseetu jiramoo wanni kun akkami jechuu barbaade galatoomee. Dhiiroo ogutaka warri mana keessa jirtan sagalee teessan cufaa nama haasa'u jiru malee. Hayyee itti fufiyaa. Namoonni karaa UNHCR'tti welcome callidhaan interview godhanii filaayitii eeggachaa jiran kan sababa egzekutiiva ordorii kanarratti filaayitiin isaanii kaansel du'aa taate kanneen biyyoota baqaa garaagaraa Keeniyaa akkasumas Ijiptii keessa jiran hedduudha jechuu barbaadee baqattoonni keenya. Warri kuni ammatti piroozorii isaanii kun eegalee Ameerikaan deemanii ta'etu gaafiin kiyya. Inni lammaffaan ammoo akka waan ispoonsorri kun dhaabbatee ispoonsora biraa USCIS baasee baatisa saddeetti akka waan deemamuutti akka leessa dubbattee viidiyoo keessatti mungkin ani adda goggoratti hubate ta'a. Wanni kun akkami ta'etu qabaate galatoomii ulfaatu waan bareeda jirta waan gaarii godhu jirta. Jazaakumullahu khayran. Okay, tole. Galatoom. Obboleessa keenya akka jedhetti warri gartee yeroo ammaan tana filaayitii eeggachaa jiran ni deemamoo kamii jechaa jira. Wanni irra deebi'ee gartee isiniif ibsaa jirus waanuma kana. Warri gartee filaayitii eeggachaa jiran, interview eeggachaa jiran, ammas takkaa'u meedikaala eeggachaa jiran mootummaan akka hojii irratti deebisuu jirtu koortiidhaaf ibsitee jirti. Saniifuu jarri kuni hojii irratti deebi'aa eeggachuu qabdanidha. Kana keessatti gartee bika mootummaan itti isin yaamtu bika ejensiin itti isin yaamu san informaationa keessan eeggachuu qabdan. Takkaa'uu informaationa isaan isinii dabarsan. Informaationa isaan isin dabarsan teekstiis ta'a, bilbilaas ta'a, iimeelis ta'a, takkaa'u immoo maqaalee keessan ala maxxansuudhaan ta'a. Takka san gama biraatiin mootummaan Proogiraama refujiidhaa habiraati hojjechuu jirraa jette malee kana dhaamsineeti habiraa tolchuu jirraa hin jenne mootummaan. Mootummaan wanni isin jechu jirtu nuti gartee inumaatu akka gartee warra refugii gartee gargaaruu bira dabarree proogiraama addaatu gartee ejensii addaatii wajjin hojjechuu jirraa eegallee jirraa akka gartee proogiraama biraati jechuu haaree. Kan namni itti dhufuu danda'u. Ejensii biraatii wajjin marii eegallee jirraa jetteeti mootummaan dubbattee jirti. Saniifuu proogiraama kanaan adda ka duraan lafa jiru gartee san mootummaan maqaa hin dhoofne. Akkasitti quba qabaadhaa. So mootummaan ida'annoo godhuuf deemna jechuu jirti. Akkaan kallee dubbadheetti. Proogiraama haaree ka duraan jiru kana gubbaadhaani proogiraama biraa itti ida'uu barbaadde kan mootummaan jettutti. Akkasi. Abdii jirta? Assalamualaikum Jamal. Waalaikum salaam. Duraan dursee jabaadhu namoonni keenya yeroo takka beektaa illee kaayiruman jira. Ayyee. Konfiijita namoonni keenya maal beektaa namni agabuu bulee waan qubuun sawwete Oromoon dhageesse. Ayyee dhuga. Kanaafuu bakka tarra ilaalanii waan niwwiit nu gabaasaa jirtu namoonni keenya yeroo ammaa tana akka abdii guddatti sirraa dhaggeeffatu jira. Silaa Oromoo wal guddisullee hin beeknu waan sii gonullee hin qabnu jazaakumullah khayran jabaadhu galatoomii siin jechuu barbaanna. Asuma wanni namoonni keenya gaafachuu qabu dhimmoota gartee kaleessaati viidiyoo gadhiisan namoonni gariin akka maleetti hubate si galee. Akkaataan itti hubatan akka mootummaan gartee weelkaam kiroopsi gartee ejensii kana dhaabbata kana gaa dhaabbanni sun dhaabbatee wilii biraa
yookaan wilii biraa jechuun kaampaanota namoota nama fuudhan kana rifuujii fuudhan kana kabiraa wajjin mallatteessu deemuu tarii keenya ka duraas wayii badaa waan jiru takkaaf namoonni yaaddoo seenan si galee amma deebisaa dhufan jirta gara toomis jajjabaar keenya umrii dheeradhu akkanumatti itti nuufus hin jennaa jazaakumullah khairan. Tole tole ayyee galatoomee abdii keenya. Seenaa jirta? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ani gaafin kiyya filaayitii kaansilii irraa godhan beeyte. Okay. Amma wanniin ispoonsarrii dhuunfaadhaa jechuun kan yoo inni yoo eegalame kan ispoonsaraa addamoo sira walumatti yoo filaayitiin eegalame jechuudha. Filaayitiin kan welcome corbiidha filaayitii piroosesni kee. Moo yoo inni Ispoonsara kiyya. kan welcome corbiidhaati. Okay. Warri gartee filaayitiin dura kaansel taate mootummaan filaayitii isaanii gartee uummanni akka filaayitii isaanii irratti deebi'anii filaayitiin isaaniif qophaa'ee karaa Ameerikaadhaa dhufan irratti hojjechuu jirraa jettee koortitti himtee jirti. Saniifuu atis gartee karaa mootummaan itti amma dura si qunnamaa turte san karaa saniin akka gartee amma dura gaafa filaayitiin sii baate itti sii himan ni adattaami. Akka sanitti eeggachuu sirra jira. Piroosesni gartee karaa yeroo gabaabduu keessatti hojii irratti ni deebi'aa jedhaniiti odeessaa jiran. Kana mootummaatu jee. Jechuun gaafii kayyoo inniitiif ka ispoonsaraa garaagarummaan qabu jechuudhaan san adda baasachuu barbaadeeti. No garaagarummaan qabu lakkee. Wanni piroosesoonni gartee bikka filaayitiidhaa guugee or interview karaa gartee ejensii mootummaadhaa bira ejensii Ameerikaa bira hogguugee piroosesni kun hundinuu mootummaa Ameerikaatiin gaggeeffama bikka sanitti. Duraan UN'dhaanis haa ta'u achi booda welcome corpis haa ta'u eega gartee karaa imbaasiidhaa achi siqe booda mootummaatu gaggeessa. Gaafii lammaffaadhaa ejensii warri achi ispoonsara ta'e imeeliitti haa godhu jettee. Imeelii isaan hin qaban jechuudha isaa jechuun imeelii isaanii imeelii koongiresii isaanii takka immoo seneteroota isaanii haalata sablatti arguu ni danda'an. Gabaabinatti yoo hin qabanne taate ni qaban yeroo hedduu namni arkachuu ni danda'a. Namni gartee biyya tana jiru websaayitii gartee Google gubbaa dhayitee my representative jettee yoo kan barreessu taate zip koodii keessirra naqisiin jaa achi booda gartee maqaalee isaanii seneteroota hundi isaanii siif baha. Saniini gartee iimeelii isaanitti barreessuu dandeessa jechuudha. Okay, galatooma gaafin kiyya kanuma hedduu galatooma. Okay, tola. Amma jirta? Jiranin jira jamaat. Salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Barga warra Kaayiroo sanirraa. Akkasii namni tokko tokko ayyee obsa qabu ni jira Kaayiroo keessaas akka keetiifan. Wallahi amma maal seete namtichaatiitu dooktaraati namtichi dooktaraati kaa itti dhaqaniiti ija dhukkuba oguu iyyitti dhukkubdu dooktartichi iyya keessaa baasee xaragee lafa kaayee ogumna intarneetiin kee hedduu dadhabaadha ama keenya. Garagaru adurreen na obse kutaka na obse taka kutaka bani se behi se ne kutaka internetin ke ya
Saada jirta? يا جل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. أكمل جرتا. Jirra kunoo kam jirtaati? الحمد لله. ورا خير الرايو جدي مجانو يو أنا اللي ورا خير الرايو. Akkasii hayyee غافي اللين أبو wanta si jechuu barbaade firallee qabu maallaqallee qabu warraana gargaar jedheetani gaafanni baname furmaatuma wayinnaa barbaade rabbumaa gaditti gaaffii gaarii qabdaati. dhiifama gaa Uumaa lakkii rakkoon qabu. rakkinatu ija nama jabeessiti bar Akkasii haa sanillee dhugaa. maafanii galchee ergadhe Tole hayyee. Gaaffii gaarii qabdaa garuu gaaffiin ta'e fudhataman qabdu. hayyee Du'aayuma sii goona. du'aanis caalaadha Bareeda. hayyee galatoo Tole nageetti. Okay. Ummu jirta? Ummuyya? Ummuyyaa jirta? السلام Ummuyyaan عليكم ورحمة الله وبركاته. waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Garuuga galatoomigaa waan babbareedduudha akka qalbiin teenya tasgabboytu nu himu jirta. Jazaaka Hayyee. rabbi jannata kafalu. Amiin Anis gaa amiin. akkuma isaan kaayirooti irraa Tole. warri kaayiroo waliin dhaabbate gaa rabbi khayri haa godhu. Gaafiitti Abshira. waan biraallee osoo hin ta'in fakkeenyaaf namni respoonsara kana nagatee warri achi jiru san yoo biizii tahee kuno iimeela itti naa godhaa jettee namni kun ni beektaa namni biyya namaa jiru kun gizee ati hedduutti deddeebite ni hifata. Dhugaa. Gizee amma kaayootti dhahinee haa duraanis kadhaa meeqaan ka waan sii godhaniif guyyooti amma itti deebitee kuno ammas iimeela itti godhe akkas jettee namni kun ni cinqamu. Kuno yoo fi godhuu baatan rakkoo warri godhame sana hojii warri iimeelan godhatin kun waa jijjiiraman argatu. Dhugumatti gartee akkumaan reefuun tana jee turetti yoo iimeelii ha godhan taate hedduu gaariidha. Garuu immoo iimeelii gartee namni biraas ni godha jedhanii yoo gartee kan dhiisan taate. Fakkeenyaaf biyyi Ameerikaa tuni bal'oodha akka malee. Biyya hunda keessa isteet adda addaa keessa namni ni jiran. Ammaasis akkasuma sanitti gartee reeparezentaatiivoonni isteetota hunda keessa jira. Senatoroonni isteeta hunda keessa jira. Jarreen kun yoo gartee gamtaadhaan karaa mootummaadhaa gartee achi gargalanii mootummaarra dhiibbaa akka godhan taate isteetonni adda addaa koongirasiileen adda addaa kun akkasitti gartee jijjiirama uumuu ni danda'anii yaadayyuurraa warri gartee organaayizeeshonni akka gartee welcome.us'n ummata gartee gorsaa jiran. Gorsa kana gartee itti fayyadamuu qabdanidha. Maaliif namni kun akka fedhallee yoo biizii ta'e yoo dhugaan gartee kasi gargaaruu barbaadu taate siif waraqaa godhee jira. Eega siif waraqaa godhe immoo daqiiqaa 5 daqiiqaa 10 qooda kaayee iimeelii itti erguu dadhabuun durumaanuu gartee waan jalloo fakkaatti waan dabaati. Namni tokko eega gartee piroosesa siif hojjetee eefiif yeroo itti baasee takkaa'u gartee maallaqas itti baasee piroosesa kana sii godha siis gargaarutti yoo jiraate iimeelii gartee karaa mootummaadhaa erguun hundarra waan akka malee sapluudhaati. Kuni gartee waan sababatti godhatanii miti. Manuma ta'anii erganii miti? Manuma ta'anii ergan. Meeshi inshaallah. Meegaa viidiyoo waa'ee hanganaa kana bikka takka kophaa dalagiiti. Yoo asirra gizee nu gadhiifte gizee san ka viidiyoo san fuunee itti ergina akkam jette. Boyyoo nu dalagu. Akka iimeela kaatti godhuun dhiibbaa akka fiddu. Ni beektaa namni waan dhagee harkatti irraa amana. Dhugaa. Saniifuu isaan kun hedduu gizee biizii ta'an namni galaa dubbachuuf itti ulfaata.
Mee viidiyoo isa yoo ati nuti dhaydde Facebook, YouTube keetirraa yookiin TikTok keetirraa buusnee akkasitti itti ergina. Viidiyoo sanii akka haa iimeela nu godhuun iimeelli bu'aa qabu. Kopha nu waraabii sirraa buufanneeti itti ergina inshaallah. Tole yoo rabbi jedhe. Yoo rabbi jee rabbi si haa laaffisu. YouTube kee garuu nu baasuu dide subscribe si goonenne. Ijoo miidiyaa kudha takka yoo jettanii sarchi gootan numa ba'a. Takka linkima ijoo miidiyaa. Maqaan keetiin goonee nu ba'uu dide nuti. Lakki ijoo miidiyaa. Akkuma gartee asirra maxxansee kana. Ayyee taate. Tole haa. Galatoomaa ayyee assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Amaan akkam jirta? Nagaa akkam Jamaal? Nagaa miti. Taaptaap godhaa gaa warri mana keessa jirtan hanga gartee amaan qophaa'utti taaptaap godhaa sheer godhaa soomanni bareedaadha soomanni kunoo akkasi kunoo laa shaahaz akka inni maxxansee kanatti soomanni bareedaadha amaan akkam jirta? Soomanni bareeda wallah maashaallah. Hayyee baga jiraatte. Amiin atillee baga jiraatte. Sooma kanaaf sirraa banne. Egaa walumaan banneemi? Atillee nin baddee nullee galgal kana taraayii deemna. Akkasii bar. Akkasii oduun har'aa jirtu jalqabarraan dhageenye ani onnuma warri filaayitii fi warri intervuu minaamina edda waan jettu malee kaan hin dhageenye. Hayyee. Duubaa maaltu jira warri galchee eegu jiru warra okee eegu jira warra ammareefu galchee jedhu jira kunniin akkami? Gaaffiin amma gaaffiin ati qabdu tami? Gaaffiin tee maali? Gaaffiin tee tanuma. Okay. Viidiyoo kaleedhaa laaltee jirtaa? Viidiyoo biizi beeki viidiyoo baay'ee laalutti illee hin jiru. Okay. Tole hayyee irra suutuma akka saanaan asuma keessa taa'eeti hogguun deebii deebisu gartee ni dhageessa waan hin ummataaf deebisu. Tole hayyee saalaa jirta? Saalaa jirta? Jira, assalamu alaikum akkam ooltan. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nin jira dhageessini? Ni dhageenya. Asirraanis dhimmuma kana dhibni ispoonsaraa beektaa duraan karaa biyya teenyaa tana hin jiru beekte yaani Liibiyaa keessaa amma dhaabbatu yoo nuti seereetiif kanallee waan walitti naqamee jiruuf jechuudha. Dhimma kana akka nuti irraa waa hubachuu dandeenyutti keezii Itoophiyaan beekta. Keeziin Itoophiyaas keessa biyya tana keessattis duutuudha bakka feedattuu sii galee. Hiyyee. Namni keenya keezii machuu waan hin beekneef asirratti jechuudha akka nu beeksiste yaaniif kudha saddeet irraa eegallee waan as jirruuf yaani nama takka ni jira miti. Eessa jirtaati? Liibiyaa jirtaa? Liibiyaan jira ammaan tanaatu jechuudha. Riskii nama hedduu guuru jiran si galee nama hundaa ijoollee keenyallee taajjeesanillee as keessa ni jirti. Okay. Innaa akka sagalee nu taatan akka uummata Eertiraatti Itoophiyaan tun xiqqishoo nama ajaa'ibsiisti beektee hinaafummaa takka waan qabnuuf as keessatti jechuudha. Biyya Liibiyaa keessatti? Amma mootummaan ajandaa baasee Liibiyaa keessatti amma ijoollee keenya hedduu dhumatee jira kaan kagaa wanta asiditti naqanii jira ijoollee hedduutu ammaan tana akka malee kalaafamu jira akka sagalee nu taatan yoo dandeesseef ijoollee keessaanis siifin arga foolollee akkanaa deebistu abdiin qabe inshaallah waa hedduu jira sagalee nuti as keessatti hedduu takka nama sagalee nu ta'uu hin qabnu akka Kaayiroo sanii miti akka Keeniyaatii miti sagalee baqattoonni Liibiyaa Oromoon hedduu baay'ata Itoophiyaan hedduu baay'ata garuutu akka Eertiraa kanatti waliin dhageenyu sagalee nama takka sooshaal irraa as keessa waan hin qabneef. Eenyutu nama ajjeesu jira mootummaadha? Mootummaa fi hizbii walitti ka'e. Mootummaa fi warra biyyaatti walitti ka'e. Warra baqattoonni naannoo akkasitti dhaabbatee seerallee cufanii jiranii guyyaa kamiisa irraa eegalee har'aan kanallee akkas ture. Haala jabaa keessa irra bakka namni nuuf beeku bakka tan keessa waan hin jirreef. Tole hayyee tole. Na ergi viidiyoolee gartee irraa ni daleeyna.
Siifin dalagi siifin erga ammaan siif erga fooloo qofa naa beeksisa inshaallah. tole hayyee. Guyyaa gaarii sitti haa ta'u. Tole hayyee galatoome. GF jirta? G and F. Yooyaa tiruu kiyya jabaa. Akkam jirta baga jiraatte? Akkam soommani kuni? Soomanni bareeda. Akkam jirte isin bira? Jirra sanyiitii galata rabbii hin jirra kunoo ati fayyaa isaati baga nuu jiraatte. Tole walumaanuu baga jiraanne walumaanuu. Amee warra Afrikaa kibbaa kaane. Akkasimi? Heeti. Haa baga jiraatte. Eessa jiraatta Afrikaa kibbaa keessa? Piriitooriyaan jira. Piriitooriyaa jirta? Nagee qabdareeti achitti Piriitooriyaa wayii rabshaa godhanii? Hin jiru lakkee rabshaa hin jiru. Achi hin jirtu. Rabshaan warruma gartee Joobargii fi Midilbargii fi naannoo adda addaa kana jirti. Iddoo san jijjiira. Qacollotti beeka lafa sani tanaafi. Guddoon leenjeekan teessoo mootummaa lase waan taateef. Guddoon leenjeekan. Okay. Maani ambaasaaddarallee ariitanii. Ambaasaadara keessanis dubbiin gaa poolitikaadha beek. Eega. Poolitikaa gartee wanni ambaasaaddarticha ari'aniif guddoon South Afrikaan gartee amata dabree mootummaa Yahudaadhaa mana seeraatti dhiyeessitee turte. Waan sanii fi mootummaa South Afrikaatti mootummaan Ameerikaadhaa gartee warri Yahudaadhaa aaratti ba'uu barbaadan. Lafa kanaa isaanuma qofa jiraame lafa kana bara abbootiin qabeenyaa nami fooqii qabu nami karra qabu isaanuma Yahuduma. Isaanuma akkasuma. South Afrikaa isaanuma qofa bakka abbootiin qabeenyaa. Biyya hunda keessa isaanuma jira biyya horiin harka isaanii jira biyyuma hunda keessatti. Sanii fi amma ari'uu barbaadan. Sababuma kana ari'e bakka. Saruma sanii bari malee Donald Trump arrabseetii fi miti gaa isaan sababa adda addaa ni uummatan. Garuu bu'uurri wanni isa itti ari'aniif mootummaa amma mootummaa South Afrikaatti hojii warri dhiibbaa ammoo gartee yaa'ii godhaa jiraniif sababa gartee koortii ICC takkaa'u heegitti hogguu gartee uummata Palestaan kan dhumaa jiru saniif jecha mootummaan South Afrikaadhaa akka dura deeminsaatti keezii koortii sanii dhiyeessitu. Looyeroota qopheessitee san qofa odoo hin taane maallaqa gartee xayyaaraatii fi wacii looyeroota sanii hunda South Afrikaa kafalaa ture. Sanii fi ammaan tana gartee South Afrikaa dhiibbaa itti godhu jiran. Garuu poolitikaa yeroodhaaf ta'a malee yeroo dheertuudhaa miti. Namichi bari beeki akkuma karkarroo bosona keessaa kutee fiiga malee maaltu seeran ta'ini waan jedhu beekantii barbaada malee wanti inni kanas seeraa kan seeraa miti kun mirga namaati miti waan jedhu hin beeku abboo namtichi harree. Kaminni? Tiraampi nama isa gula deemuun jaalataa ka isa mormuun tumaa bakka maalti seeraa miti maal jedhu naquu malee hajaasaatii miti. Jechuun mootummaa hundaatu akkasitti hojjetaa beeka. Mootummaan gartee ajandaa isaaniitti hojiin waan deemu warra gartee ajandaa isaanii gargaaruu ni feeti. Warra immoo ajandaa isaanii hin gargaarree akka gartee diinaatti ilaaluun waanuma jiru. Gaariidha. Maali nuuf iddee dhufte an xiqqoo turee dhufellee garuu amma keessa dhadhaga'aa jira. Wanti haarii ati amma nuuf qaddu maali garuu dubbii yoo dhaga'an na hubatan jetteedhani. Kanaafuu ammoo keessa dhageeffachaa ture. Yaa'u waan kalee dubbattellee turtiin duuban bannaa akka koortiillee isaan kasasaa turte hagan tokko ka duraarraa akka fooyyee qabu. Yaa'u kalee dhageeffadhee ture hadda dammoon addaa dabalataa wanni nuuf iddimaa waan diifiifaa. Wan amma UH waan beekun faa wanni isaa akkam wanni amma Kanaadaa faa namoota hedduu nu gaggaafata garuu inni hin jenne malee wantoota asumaa wanta kana osoo namaa tuttuqxe namoota hedduun karatti guutu faa wallaalee wanni hedhuu jira carraa amma waan beekana faa ammallee warri DV guutuu waan kana gaafata. Tole isaanis itti dhufna.
amma gartee waan ajandaa jirru kanarratti adeebinuuti obsumaan gartee mana keessa gabbuuti dhageeffadhootis. Tola. Okay. Bal'isaadha. Bal'isaa jirta? Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kam nagaa fayyaadha? Nagaami. Soomana ejjaba? Jirra soomanni bareedaa kunoo akkam jirtaati? Nagaa wallahi alhamdulillah. Tole baga jiraatte. Gaafii takkan qaba? Ayyee. Gaafii an qabu bakka imeelaa san ilaa imeela san isaanitti himnee warra nuunaqee kanatti himneeti warra kanaan nuunaqee kanaan itti godhaa yannaa ammoo. Asanii silaa viidiyoonis nuuf wallakkiftillee bareeda. Tole ayyee. Imeelii gartee warra isinii naqeetutu imeelii itti erguu qaba. Yaa sanirraa waan xiqqoo gartee viidiyoon hin godhaa viidiyoon gizeen poostii godhe gartee akkasitti walitti erga. Tamaam akkasitti ergina ayyaa. Tanuma sana. Okay. Akkana laal namni akkana laal gaafii bareedduu kana gaafateeti akkasitti gartee mana keessaa gabbu'a. Hundi keessanuu gartee akkasitti gaafii teessan gabaabsaa gaafii bareedduu gaafadhaa. Akkasitti yeroo gartee namaatis akkam fudhannetti obsaan gabbu'aa itti aansuudhaan taaptaap godhuu keessan hin irraanfatinaa akkumaan isinin jeegaa koppii linkii godhaa chaanaalli yuutuubiidhaa kunoo asirra jira dhaqaatii sabskiraayib godhaa viidiyoolee guutuu isaa achirratti isinii maxxansa wanni gartee guddoon piroosesa abbaatu jala deemmata piroosesa keessan isiniitu jala deemmata nama biraa irratti hin eegina nama keessaafuu biyya faranjiidhaa jiru irratti hin eegina isaan isinii godhanii jiran ammoo waan haaree gartee oduu haaree jirtu isin itti himuu qabdan akka isaan isin gargaaraniif keessaafuu waan gartee amma taniin iimeeliidhaa dubbachuu jirtuuni waan haaree warri gartee group welcome.us irra deddeebi'aniiti ummatatti himaa jiran ummatatti wanni isaan himaa jiran maali yeroo ammaan tana keeziilee gartee adda addaa tan lafarra harkifachaa jirtu keeziin sababa gartee namni dhiibbaa mootummaa irratti godhutti hin jirreefi jechaa jiran saniifuu namni gartee waraqaa isinii godhe akka gartee mootummaa irra dhiibbaa godhu kongorasa isaanii senatara isaanitti iimeelii dhuunfaadhaa erguu qabanii kanarratti gartee walitti himaa irratti hojjedhaadhaan isiniin ja'a seenaa jirta. Seenaa jirta. Jira. Assalamu alaikum. Xiqqoo malee si baasuu kee. Jira nagaamu assalamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Niitoorkii gootu na rakkisaa jira waan isaa. Akkasii hayyee. Kan qayyiin itti godhamee jiru sana keessaati warri piroosesa xumuratee jiru hin deemamoo yoo inni aggade akkasumaan hafa jechuudha. Warri irra deebi gaaffii ta'e. Kan qayyiin itti godhamee. Neetwoorkiinis dura dadhabee jira bar. Seenaa. Kan qayyiin itti godhamee jiru kan isin duuba jiru sanarraati warri kan biyyoota qayyiin itti godhamee jiru sana yoo inni nufiin dhuftanii yoo inni jedhee dabarsee warri itti dhiyaatee jiru deemsaaf. Kunii fi warri gartee haqayyii itti godhamee jiru kunii fi warri piroosesaa walitti hin deemu. Kun waan adda addaati. Kuni waan mootummaan Donald Trump yeroo ammaan tana biyyootan kana akka gartee Ameerikaan dhufnee dhorkuudhaaf deemna jettee yaadaa jirtu. Kuni hojiirran oolle amma dura. Kan ispoonsara ammoo ispoonsara san warri gartee ispoonsarri as yeroodhaaf viizaa eeggacha maali akka tasaa ta'e yoo inni itti yaade sana yoo hojiirra oolchee
kan itti dhiyaatee jiru deemsaaf kan meedikaala godhee jiru dhaquunsaa inumaa hafa jechuudha miti. Lakkii hin hafu warri biyya tana keessa jiru baanta. Ati biyya tam jirta? Ati biyya tam jirta? Ati biyya tam jirta? Ani Yemen. Oh, Yemen jirta? Okay. Warra Yemen keessa jiru hogguu ja'an refugee irraa haasa'utti hin jiran. Ummata biyya Yemen warra citizen Yemen jechuurraa jiran mootummaan. Akkasitti adda baafadhu laali. Network qabdu obbo bira kutu isin. Tole hayyee batole jirta? Salaam alaikum Jamal nagaa fayyaadha. Batole sanatti dubbisa. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam Jamal nagaa fayyaadha. Eenyu haasa'u jira? Jamal salaam alaikum. Waalaikum salam. Okay. Akkam nagaa fayyaadha bo? Nagaa miti fayyaadhaati. Nagaa wallahi Jamal keenya fayyaadha. Waa gaafii takkaan qaba yaa Jamal keenya. Hayyee. Tole. Warri UN bara 2016 dhufnee jala jirra. Ilaa ammaan tanaatti UN Ameerikaan dhaamnaan hundinuu numa dhaabdee beektee kaayeroo. Akkas. Dhugaa. Namni firan qabne yoo akkam UN inni eegaltu moo eegaltu tanaan addaan baruu fadeef. UNnis agensiilee gartee piroosesni kee karaa Ameerikaadhaa dabree jira. Moo hin dabar. Mbeen gizee hedduu protekshinaa taraa jaha ol na godhanii eeggadhu wanumaan jedhanii taa'ee eeggadhu jira. Garuu biyya siin kannine jechuun amma dura. Hin kannine biyya naan kannine. Okay. Biyya yoo siin kannin taate eeggachuu qabda. Hanqa gartee biitii ta'e murtooytu. Maaliif yoo gartee fakkeenyaaf keeziin ta'e karaa Ameerikaadhaa dabartee jirti Ameerikaa eeggadhoo siin ja'an sanirratti gartee ammaan tana mootummaan waan dhaabdee jirtu jecha keeziin ta'etis dhaabbachuu ni dandeessi. Kan UN dha amma yeroodhaan obsiteetuma eeggachuu qabda hamma biyya sii kannanii jechuudha. Shukran galatoomee yaa Jamaal keenya. Tole galatoomee. Okay. Qeeroo jirta? Jira, assalamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nagami kan fayyada. Nagami. Nagaa alhamdulillah galatoomee hojii daleetu tanaaf hunda gartee. Tole. Rabbiin jazaate yaa kafalu. Amin. Wallahi waan bareedaadha namni kanatti namaaf yaaddawee gartee information namaa kan nun jiru information waan qaaliidha. Rabbiin jazaate gartee galata gaariidhaan siif deebisa inshallah. Amin. Wanni guddoon beektaa rabbiin nama tola dalagee galata isaa hin irraanfannu jaa. Akkasii dhugaadha. Rabbiin gartee hayriidhaan siif haa gartee siif haa izaa'u. Amin. Wanni nama information tokko faniin si gaafatu fedhu. Amma fakkeenyaaf warri sponsor nu godhe warri Ameerikaa jiru kun isaan gartuu warri co-sponsor nuuf ta'an kun email congress memberii fi warra senaatoroota isaaniitti email waggaa barreessan. Mee sila qabiyyeen yaada email isaan barreessanii maal ta'uu qabaa kontentiiwwan wanni isin hammatu qabdu. Maal fa'aa amma fakkeenyaaf reefu akka himteetti maqaa namoota isaan sponsor godhanii namni kun eessa akka jiraatu maqaan isaanii eenyu fa'aa akka ta'e information waa'ee isaaniitii fi fakkeenyaaf maqaa guruppii isaanii fa'aa guruppii sponsor godhu san mention godhanii isaan kanaan mootummaa irratti information wanni influence akka godhan gartee senaatorotaa fi congress memberiin influence akka godhan mootummaa irratti akka wanni kun eegalamu. Waan sana akka haala mijeessaniif gaafii wanni emaila itti ergan. Mee qabiyyee emaila kana akkamitti akka barreessinu silaa xiqqoo waan nama gargaaru yoo post goote jeeti yoo waan san fedheeti. Tole ayyee. Guutumatti viidiyoo godheetitiin viidiyoon ibsinii post godha. Viidiyoo san eeggadhu gabaabinumatti wanni gartee qabiyyeen emaila isaanii akka armaan gadii kana ta'uu qaba. Ani bikka bu'aa abaluu jettaa
namni kiyya kuni amata hanqa kanaaf biyya baqaa jira. Rakkoo akkanaa keessa jira. Ammaan tana rakkoo gartee keessa jirtu ni dubbatan. Fakkeenyaaf biitii gartee isin keessa jirtan rakkoo ta'uu ni mala, haalli keessa jirtan rakkoo ta'uu mala. Rakkoo sana eega dubbatan booda sababa gartee ammaan tana mootummaan ispoonsara adda addaa piroosesa kana dhaabde piroosesni keessan kan welcome corpii haa ta'u fakkeenyaaf sababa gartee mootummaan welcome corpii kana dhaabdeef jecha rakkoo kanaatitu nama kana kan rakkoo keessa jiru duraanuu isa gahee jira saniifuu gartee yeroo ammaan tanaatti mootummaan keezii tana bantee fi akka isaan kun dafanii biyya tana dhufaniin barbaadaa waan jedhu barreessan. Eega san barreessan booda gartee koongiresiidhaanis itti aansuudhaan wanni jedhan ammaasis koongiresii taatus seenetara taatus ani kana buutan jarri kun gartee biyya tana dhufuu qabanii tanarratti nu gargaaruu qabdanii waan jiru itti idaaniiti karaa koongiresii ergan karaa seenetaraa ergan jechuudha. Gabaabinatti akkas ta'uu qaba. Anis yaaleetiin ture wanni ammaati information daatiin ayda na kan itti waan bareedaadha. Umaaliif beektaa namni kun amma gisee email maan rogodaa jiran kana namuutu yaada adda addaa yaada. Fakkeenyaaf warrichi girusanis hoggaa namni waan kanatti hime wanni backgroundii tokko qabaatu qaban jechuudha. Waan isaan barreessuudhaaf maalirra dhaabbatanii waan isaan barreessuu danda'aniif waan isaan gargaaru informationaatiin kan itti kanarraa kaanee yoo gartee yaada qabatamaa tokko isaan qabsiisne isaanis akkasitti waan isaan godhuu akka danda'aniif jeeti. Dhuga akkasuma ta'uu qaba. Qabiyyee bareedaa ta'uu qaba. Amma fakkeenyaaf namni biyya baqaa keessa jiru kun akka haala qabatama naannoo isaatiitti biyya jirutti security problemii biyya tana keessa jiru freedom of movement dhabuu freedom to study waan akkana kana dhabuu fi biyya san keessatti dalagachuu dhabuu waan adda addaatiin ammas gartee host community'n biyya san keessatti namoota kana segregate godhuu jiraachuu isaanii akka namni kun gartee jireenya faana maqaaleessi waan akkana kana sababa kanaatiin namni baqataa kun dhiibbaan adda addaa irra gahu jiraachuu security'n isa kanatti yeroo adda addaa treat isaan godhuu kana keessa waan jiraniif jecha nuti namoota kana gartee sponsor godhuu feene isinis gartee yeroo ammaan tanaa mootummaan sagantaa baasitan irratti yeroodhaaf waan adda citteef jechaanii tun isinis gartee uummanni kun rakkina san jala bahanii akka biyya kana dhufan akka nuuf gootan gama keessaniin gartee akka reprezentaatiivii keenyatti akka tumsa nuuf gootan jennee katabnaa jechuudha. Akkasii ammoo gabaabsuu qabdan hogguu barreessan gartee leetarii peejii takkan dabarre ta'uu qabdi. Gabaabinatti gartee yaada keessan gabaabsitanii waan peejii takkan dabarre ta'uu qabanii maaliif warri mootummaadhaa gartee daddafanii akka dubbisanii gartee waraqaa ta'isan hojiirra isinii oolchaniif gabaabaa bareedaa gartee waan akkasiitu barbaachisaadha isaan biratti. Okay, inshallah. Tole hayyee. Obsee jirta? Tole hayyee nagee jiraan. Obsee jirta? Obseedhaa fi nama tokko fuuneeti akkasitti adda baana nama tokkorraa gaaffii itti daanee jechuudha. Obsee gaaffii ta'e. Salaamu alaikum Jamaal. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkam nagaa? Jirra kunoo jirta? Jirra Ramadaanni kun addaan nu balleessee maal biiziidha baqataan rakkataa. Akkasii bar dhugumatti hedduu biiziidha. Akkasii wallahi gaaffii kiyya qeerroo nuyyuu gaafate. Ayyee. Hedduu nuuf galatoomii nuuf jiraadhu wallahi ka gaaffii wal fakkaattii maal godhaa gaafadhaa miti qeerroon akkuma waan keessaa dubbatee si gaafate. Tole. Kanuma jennaani isaanitti kanuma himna. Tole abshira. Gaaffii akkasiisanii rabbiin. Waan akkanan qabu. Bareedaadha hayyee bareedaadha. Hayyee gidduun carraan hafannaa biisuu hin qabu. Hayyee dubbatti hayyee. Okay. Salaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Negaa. Jirra kun akkam jirta? Xiqqaan waddaa galatoomii gisee hedduu si hordofna. Galatoomii. Gisee yeroo agarsiisne maal ta'e hojjannee yaaddu eegallee beektaa. Akkasiimi. Yeah, thank you.
Umaa rakkoon qabu. Anis gaafiin xiyyeeffannoo ispoonsara kana naqannee Hayyee. akkuma isin nu gaddeebiin intarviif nu dawwalanitti daa'ima takka dhalatee nu keessaa hin beektaa? Hayaa. Nuti nam 10 turree daa'imni yoggaa dhalatu 10 takka taane. Okay. Ispoonsarri keessan welcome corpidha? Yaa Hayyee. daa'imni kun rakkoo ni qabaa jechuu barbaadeeti. Daa'imni rakkoolee hin jaamu garuu piroosesa kophaa barbaada. Daa'imninis. Yaani ilaalama akkuma nu dawwalanitti daa'ima dhalachuu gisee beeksisnu achi beeksisaadha. Akkaawuntiin kun banamuu fi nuun jaani. Achi akkuma nuti imala Joordaanii goonee beeksisu eegalletti ispoonsarrummaan kun cufame. Namni gariin namni daa'ima 10 akka hin ta'u naan jaansii galee yaani namuma akkanumatti useenamu adii. 10 akka gisee daa'imni kun 10 akka inni hisaabbamaa ni hambu waan. Yes. Daa'imninis 10 akkatti hisaabbamaa kophatti gartee keezii mataasaa barbaada namni sanis jechuudha. Or daa'imni haa. Saniifuu akkuma gartee isiniif godhanitti daa'imaafis banuu qaban kophatti. Yaa kanani bananiif yaani waan keezii kanaaf duuba deebisee 10 akka ta'e jedhanii nama hambisuu ni qaba. No hin qabu maaliif keezuma ida'annoo keezii irra godhan. Keezii teessan irratti gartee ida'annoo jaanituma keezuma teessan wajjin walitti hidhan malee. Ani amma akka namni naan jee 10 bira kun naan deemuun hin ta'u naan jaansii galee. Ayyee. Yaani waan kanarraa beektu ni qabda. Welcome corpin waan akkasii waan jiru qabu. Welcome corpin gartee isin duraanuu seentanii jirtanii keezii qabdan san irratti gartee daa'imaatu dhufee daa'imni kun achuma irratti ida'amuu qaba gabaabinatti akkasumatti hubachuu sirri jira. Yaani ammaan tana achitti erganiiti achirraa akkaawuntii bananii fi sanboota dabalamnaan rakkoon qabu waaniif duuba deebisee qabu hin qabu jechuudha. Akkasii. Okay. Banamee jira silaa yaa jama. No hin banamne lakki. Okay. Ay galatu. Ay ana jetta. Okay. Irra hedduun keessan dhugatti gaaffiin teessan gartee irratti qooyyaadha. Irra hedduu wal fakkaachatu hin jirtu. Gabaabinumatti well, if you have question, you might as well just request. Request as a guest. I can't just put you in. Gaaffii yoo qabaatte request godhii achiin dhiyaatteeti gartee akkasii gaaffii dhiyeeffatta. Amma sababu gaaffii dhiyeeffachuudhaaf deemtan gaaffii teessan beekaa if dura odoo gartee laayinan seenne waan gaafachuu deemtan. Takkasanii lama dammaasis rabshaa gartee isin biroo jiraatte rabshaaleen irraa xiqqeessa akka gartee isin waan isin jettan isin dhaga'uu dandeenyu. Tan itti aantu ispoonsarri welcome corpidhaa eegalamee jiraayee warri jettan ispoonsarri welcome corpidhaa eegalamee hin jiru. Ispoonsarri dura dursoo akkumaan isin himaa jiru ispoonsarri dura dursoo warri gartee karaa imbaasiidhaa warreen interview fixatanii filaayitii eeggachaa jiran warri hunduraa deemuu qaban isaan irratti achi laalladha. Hogguu isaan sosoo eegalan ispoonsarri keessanis banamee deemu jira jettanii yaaduu ni dandeessan. Akkanumatti gartee odoo ispoonsarri warri filaayitii eeggachuu jiru hin deemin welcome corpin banamee jira hojiirra jira kun homaa takkallee faayidaan qabdu gaaffiifillee hin tolu. Okay. Duraaniin bu'ee baheetiin deema jettiin yaadaa ture meegaa nam lama kana gaaffii itti daaneeti keessaa baafannaa. Okay.
Ayyee. Ummu Asmaa jirta? Ummu Asmaa jirta? Na dhageessa? Okay. Okay, deemayyee. Adnaan jirta? Ninjira, assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ani gaafii nan qabu jalqabarraa waan dhagisilleen dhaggeeffanne. Ayyee. Ammuman ol seene ani gaafiin tiyya tarii na dura namni gaafatuunis ni mala. Aya. Warra intervii yeroo takka godhee lammada odoon godhin medikaalas godhee intervii takka godhee taa'utti jiru jira. Ayyee. Warra medikaalas godhee interviis godhee waa hundaa'uu xumuree intervii lammaffallee xumuree taa'utti filaayitii qofa odoo eeggataa jiru taa'utti jiru jira. Warreen kanarraa wanni isa yaadni isaan amma kaayan ni jira wanni gara fuulduratti irratti ni dalagama jedhamee dubbatame wanni jiru ni jirti jechuu fedheeti. Warreen kun ispoonsara kamii? Addanaa baasi. Ispoonsara Welcome Corpus. Welcome Corpus. Okay, ispoonsarri Welcome Corpidha. Interview godhanii taraa lamadaa interview godhaniiti ta'anii eeggachuu jiranii jetteemi. Warri sunis ni jira. Warri yeroo takka qofa godhee medikaala godhee lammada odoon godhin achumaan hafes ni jira. Okay. Ammaan tana agartee okay hayyeen ni jiran. Gaafiin amma gaafiin ta'e maali? Gaafiin tiyya amma nama wayirraa sirrallee hin dhageenye warreen akkanaa kun gara IOM dabarsanii jiranii piroosesni isaa gara fuulduratti eegalamuuf deema waan jiru namarraa waan hin dhaga'e sanumaan sirraa mirkaneeffatu fedheeti. Okay. Warra gartee warra karaa IOMidhaa dabarsanii jiran warri Welcome Corpidhaa siif himan hogguu gartee piroosesa karaa IOMidhaa dabarsanii jiran. Odoo IOMin dheenne piroosesni kee dura dursoo karaa gartee karaa gartee imbaasiitii fi kana dhaquu qaba dura dursoo. Isaaniin interview godhamtee medikaala gootee eegasan fixxe booda karaa IOMidhaa dabarsan. IOMin gartee karaa dhumaarra jirti. Saniifuu dura dursoo stepping tuni gartee jala deemtee murtaa'uu qabdi. Jarri gartee interview karaa mootummaa karaa gartee warra imbaasiitiin yoo interview godhan taate karaa warra ejensiitiin interview hafixatan taate achi booda medikaalaa fi takkaa'uu gartee isteeppii itti aantuutu jira. Isteeppiileen tuni xumuruu qabdi. Warra kanaatu gartee ammaan tana piroosesni isaanii eegaluudhaaf deema. Warri karaa imbaasiidhaatti achi siqee jiru jechuudha. Okay, hayyee hedduu galatoomi. Kanuman sirraa adda baafatu fedhee amma ani waan kana kanis gaafatu jiru bakka tana lachuu numaa keessa jira hoggansi jiru namni faamilii faa qabaatu qabaami. Bakka tana lachuu keessaa numaa jira tanumaaf waan kana sirraa adda baafatu fedhee amma ijoolleen teenya ta'a intervii jalqabaa gootee intervii takka godhaniituma medikaala yaamanii medikaalas godhanii odoo intervii lammaffaa eeggataa jiranii wanni kun irratti ta'ee jira. Tuun ammoo medikaalas godhanii intervii duraa godhanii talammadallee godhanii xumuranii odoo eeggataa jiraniiti irra dhaabbate warri akkanaa kun ni banamaa jedhanii wanni irra dubbatan ni jira jechuu kiyya. Ni banamu warri gartee ispoonsarri isaanii intervii hunda fixatee karaa gartee IOMidhaa dabree jiru ni banamaa isaan eeggachuu qaban. Akkaataa gartee IOMin duraan isaan itti qunnamaa turte. Fedhu karaa bilbilaatiin haa ta'u karaa iimeeliitiinis haa ta'u ammaasis maqaa gartee maxxansanii bika itti namaa maxxansanitti illee yoo ta'e san hujii irratti deebi'uuf deema san eeggachuu qaban. Ulfaadhu hedduu galatoomii kanuman sirraa adda baafatu fedheeti lamaanuma kana gaafanti galatoomii ulfaadhu. Tole hayyee galatoomeetillee. Hayyee halkan gaarii. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أوكي.
I think gaafiin isin dhiyeessaa jirtan irra hedduun keessan gartee isiniif deebitee jirti fakkaatti. Dhugatti ammaan tana wanni irratti hojjechuu qabdan ifa isinii baatee jirti akkaan yaadutti. Yeroo hedduu dhugaa nama hedduutu mana keessa jira gaafii gartee hedduu gaafachaa jirtanii. Hayyee mee reefus nam lamaan jee nam lama neeneeti. Okay, mee dura eenyu tokko hottu. Hayyee. Isin lameen neeneeti gaafii teessaniin asirratti xumurra nutis. Gangs jirta. Halo. Ayyee. Akkami nagaami? Nagee. Bareeda gaafiin kiyya waa'ee nama haariyaati. Nama haariyaa amma galmaa'e kan interview illee hin ta'in waa'ee nama sanii maal dubbataa akka jiran gaafatu barbaadeeti. Okay, gaafii gaarii qabda. Zeenaba jirta? Jamal, Yoo. salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkami nagaa? Nagaami? Jirra wallahi alhamdulillah. Gaarii. Obsa siyaakan nugaa kunoo namni sitti hoddommaataa gaafii takka bichaa gadi gaafataa obsa jedhamaa dhugaa obsa siyaakan nu. Abshir tole. Ani immoo gaafiin tiyya wanni nin si gaafachuu fedhu amma biyya deemuufin inshaallah ni jechuu jira samara kana wanni nin si gaafadhu ani maal jettaniin na feesisaa maaligaa na duraa hubate wanni nin si gaafachuu deefama maal jettaniin ani waa oggumaan dura dhufu baasaboortii Itoophiyaa tiinin biyya kana dhufe amma immoo baasaboortii biyya kanaatillee baafadheetiin jira. Ayyee. Amma misaale amma biyyaan deemaa rakkoon ni jira jechuu kiyya namni hedduurraa hin dhagaa warra biyya dhaqeetu kunoo deebi'uu rakkoo itti jiraa fi minaamin kajaan. Okay. Paasapoora Ameerikaadhaa qabaattee ati deemuudhaaf rakkoon qabdu. Ayyee. Ammoo mootummaan Ameerikaadhaa jiraattoonni biyya Ameerikaa keessa jiraattan ummanni Ameerikaadhaa jechuusiiti Itoophiyaa akkan dheeyne ibsa baasanii turan torbaan tokko dura. Okay, ani fiizaa na feesisaa ogguun minaalbaata ogguun deemu. Itoophiyaa dhaquudhaaf viizaa achitti fudhachuu ni dandeessa. Ogguma gartee qubattee booda. Jechuu fiizaa na feesisaa asii ogguun deemu. Asirraa sin barbaachisu. Miti tikeetumaa muradha jechuu. Asirraa tikeetuma murateete ogguu Itoophiyaa dheeyte achitti viizaa si hannan. Fiizaan achi namaa kan namu kamaaliiti Jamaal keenya dhiifamaa achi. Kan Itoophiyaatti seenuu dandeessu. Eegaan dhaqe booda. Okay. Guyyaa dura kiyyaati takkaa deebi'een beeku. Okay. Saniifiin dogongora akka tokko natteetiin si gaafachuu kiyya. Maal akka rakkoon qabu. Ogguuchi dheeyte Itoophiyaa achitti laayina si hannan ga'ati gartee akka nama dhalattu akka nama biyya biraattis ilaalanii Itoophiyaa guddayitu. Hayyee. Sittiziina biyya biraattis beekanii miti. Kanumaan Itoophiyaa irraa dhufe kana duraanuu akkasin nan laalan jechuu. Akka warratti Itoophiyaattis ilaalan akka garteeti nama Ameerikaattis ilaalan ogguu Itoophiyaa dhayitu. Okay. Kanaafuu akkasitti viizaa si barbaachisa. Okay. Viizaa si barbaachisa. Galatoomi Jamaaloo keenya. Ayyee. Tole rakkoon qabu. Naa jiraadhu inshaallah. Ayyee. Tole warri ilaala irraan deebi'a oggota akkana dhageeffadha. Warri haaree ammaan tana welcome korpii yeroo gabaabduu duratti welcome korpii naqattan obsaatii eeggadhaadhaan isiniin jechaa ture. Welcome korpiin
wanni gartee namni interview hin godhin namni gartee karaa ayoomiidhaa waraqaan teessan hin dhiyaatin obsaatii eegaddaa. Wanni ammaan tana irraa haasawaa jiru ni dhageessaniimi qeerroo waaqaa akkanatti itti milaal takka takka ni dhageessaami narratti himi. Warri ammaan tana irraa haasawaa jiru warra gartee mootummaan keezii isaanii karaa warri interview godhatanii fixatanii karaa IOMidhaa warra keeziin isaanii dheeyxee jirtu. Isaanii warri ammaan tana karaa haareetti yaamanii bikka keeziin isaanii irra jirturraa itti fuuldura gartee achi tarkaanfachiisuudhaaf deeman. Kana mootummaan IOMitti himtee jirti. IOMiin ammaan tana warra hojiirraa yeroodhaaf gartee hojii dhaabsiisanii gaggeessan san hojiirra deebisuu jirti. Mootummaanis akkuma isaanitti warra hojii gadhiisanii turan san hojiirratti deebisaa jirti. Saniifuu karaa IOMitirraa yaaminsa isinii dhufu eeggadhaa. Yaaminsi kun gartee kan meedikaalatis haa ta'u, kan filaayitiitis haa ta'u, kan interviiwuutis haa ta'u waanuma fedhe gartee karaa saniin eeggachuu qabdan. Wanni gartee immoo piroosesa haaree welcome korpii amma naqattanii kanarraa ammaan tana dubbachaa hin jiru. Mootummaanis dubbachaa hin jirtu. Akkasitti hubadhaa. Irraan isinii deebi'a kan gartee warri welcome korpiidhaa nama ispoonsara isinii godhe qunnamaatii akka iimeelii koongiresa isaaniitti godhan takkaa'uu seneetaratti godhan yaadachiisaadhaan isiniin jee kana isiniitu godhuu qaba. Warri gartee biyya faranjiidhaa jiru waan akkanaa tana quban qabu waan informeeshinaa quban qabu kana yaadadhaa guutumatti gartee dhugatti nama hedduutu gartee laayina keessa jirtanii dhiifamaa wajjin irra deddeebi'ee gartee meegaa hayyee koottu. Okay. Hello. Hidayah jirta? Akkam. Assalamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Gaaffiin kiyya karaa imeeliitiin gaafadha jettanatti fakkaate karaa imeelii saniin an Keeniyaa jira Keeniyaa imbaasiin cufaadha. Yeroo imeeliitti barreessinu immoo teekistee isaan nu deebisan informeeshiniin haarofne hin jiru jedhani. Keeziin warra meedikaal fudhate keessa. Ayyee. Dokumentii illee hin deebifne eenyuun akka gaafannu wallaalle. Namni gartee isin iimeelitti barreessuu qabdan warra imbaasiitii miti. Warra gartee keezii warra Ameerikaa jiru koongiresii Ameerikaadhaa nama isiniif keezii tana isinii godheetitu isaanitti iimeelii barreessuu qaba. Koongiresii Ameerikaadhaa, seneetoroota Ameerikaadhaa. Kenna ispoonsara miti karaa UN'tiin. Karaa UN'tiin. Karaa UN'tiin meedikaala eeggachaa jirtaniimi? Meedikaala finnee jirra. Akkas taanaan isin warri gartee ammaan tana eeggachuu qabdan. Piroosesni keessan yeroo gabaabduutti hojiirra ni deebi'a. Obsaan eeggadhaa isin warri gartee meedikaala fixxanii eeguu jirtan. Dokumentii illee hin galchine bilbila isaanii eegganamoo IOM sanatti bilbilee gaafannamoo akkam goona? Isin qunnaman. Isin qunnamanii qunnamtii isaaniitiin gartee hogguu isaan isin qunnaman daddaftanii karaa amma duratti isin qunnaman sanumaan eeggadhaa. Daddafaa immoo isaanitti deebi'a hogguu isaan isin qunnaman maaliif first come first serve jedhanii dubbatanii jiran. Namuma dura dhufee hojii isaanii hojjetaniif. Ayyee. Okay. Galatoom. Ayyee nageetti. Jilloo jirta? Jirra Jamsa, assalamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Jamsi keenya tanin jawaati reefu imbaasii jette amma biyya nuti jirru tanatti imbaasii waa takka sin gootu. Warri gaddabres daayirektuma aawwammii dhufa aawwummaa togguu si dubbisa yaani kunis tokkuma jechuudha.
Ayommi jee bar. Ayommi jee kaleellee irra deddeebi'eetiin ayommi jechaa ture. Ati dura imbaasiin intarviisi gootee hogguu faayilli kee karaa awwamii dabree jette. Garuu asitti imbaasiin intarviisi hin gootu. Intervii duraatis tasi goota awwamumaa lammaffas deebistee meedikaala hundas ishumaa siyaama yaani imbaasii waliin gartu. Imbaasii waliin agartu ayommiin imbaasii jalatti hojjetti. Saniifuu ayommiin ajajama imbaasiitiin hojjetti. Isin gartee qunnamtiin teessan yoo ayommi taates ayommiirraa akka gartee isin qunnamaa jiran saniin eeggachuu qabdan. Yoo gartee duraan bilbilaan isin qunnaman taate bilbilaan eeggachuu. Yoo duraan gartee maqaa keessan maxxansanii kan isin yaaman taate bikkatti maxxansan san dheeyxanii gartee hubachuu qabdan. Maxxansan bilbilaniituma guyyaa akkanaa waan akkanaa qabdaa hoottuu siin jaan. Akkas taanaan bilbila eeggachuu qabdan jechuu. Bilbiluma jechuudha. Ayyee ammallee wanni kan maa iimeela nama gaafata. Iimeelan beeknu kun subscribe goona jenne yuutuubni iimeela nama gaafata. Seenii siin jaan. Iimeelii si gaafachuun qabu yoo subscribe goote yoo akkaawuntii qabaachuu qabda YouTube irratti duraanuu subscribe godhuuf. Akkuma fayyadamnu kun kabiraanuma godha kan kee kana oguu raggattuun na didaa akkam. Silkii lama sadiin immoo kore. Akkasii. Yoo gartee akkaawuntiin tee banamtee jiraatte or akkaawuntii qabaatte gartee subscribe godhuudhaaf rakkoo qabu. Akkaawuntumaan baname. Akkasii hin beekne waan akkas godhuuf yaaboo. Mee laale hayyee. Ni ilaalame. Tole. Qeeroo jirtaa? Injira, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Guma jamali kenna umriin nu dheeradhu waan akkanaa yaada akkanaa kan hawaasa kenna dabarsuuni. Inni beeyta garatti godhu wallaalee jira obsa hedduu nu kennu jirta. Halleen mee dhugatti namni Oromoon qabdu si jabeeffachuu qabdi Oromooni. Umrii dheeradhu si jechuu barbaada. Galatoom. Kan si gaafadhu amma fakkeenya anini intarfuu jiifee jedhanii ayines jedhanii maraa fixee jira. Intarfuu jechuun katti anu meedikaala achiin irra qabanii amma sanii warra ammas boosara naa godhe santi irra bareessuu qaba jechuudha. Warra boosara kee kamaaliiti? Gruufaayi fi kana amma Gruufaayi fi dha? Gruufaayi fi. Oh meedikaala gooteeti ammaan tana. No intarfuu fixee meedikaalan goone. Interview fixeeti meedikaalan godhini. Akkas taanaan ati ammaan tana isaan eeggachuu qabda warra gartee warri si qunnamuu qabdi warri gaa interview GV hojii goote. Aynesiif jiifellee lachuu godhe waliin. Goote jirtaami. Akkas taanaan isaan eeggachuu qabda amma obsaan keessiin ta'e karaa IOMidhaa dabruuf jirti jechuu. Jechuun wanni an warra ispoosara naa godhe isaan rakkisuuf yookaan itti barreessa jedhee itti bilbilee itti himuuf hin jirtu jechuudha. Isaanirraa miti warri ammaan tana haasawaa jiran. Warri gartee piroosesni keessan karaa meedikaalaa fi interviyuu gahee jiru hojii irra deebi'uudhaaf jira. Warri gartee immoo ispoonsara naqatanii ilaamaan tanaa warra uummata kallee warra hin dhageenii jiraami. Warra sani warri gartee iimeelii fi waan hunda godhuu qabu. Akka kennaa kunoo kan piroosesa jechuun interviyuu guutuu fixatee meedikaala eeggatu. Isinummaa piroosesni keessan bikka bareedaa jira. Isin jara mootummaadhaa eeggachuu qabdan warri gartee ejensiin isin qunnamuu qaba. Warruma eenna jechuudha teenne. Isin warruma eeggattan. Galatooma ganuma si gaafachuu fi dhugumatti jamaali kenna wannan si dhaamachuu barbaadu dhugumatti yaada foormishiina uummata hawaasa kenna biraan akkana gahi kalammata hawaasi kenna illee uummati kenna nama kana fooloo godhaadha yuutuubii isaa guddisaadha. Dhugumatti nama akkana kana jabeeffachuun bareeda waan ta'eef foolollee karaa yuutuubillee maraa akka guddifnu bareeda. Dhugumatti faayidaa guddaa nu buusu jirta. Namni hedduu waan kanarraa wareeree jira. Gara itti godhu wallaalee jira. Namni ati agarti kun akka loon bonaa hedduun gurra buusee akkasii yaa'a beeytaa waan ta'u wallaalee hedduutti piroosesii isaa irraa dhaabate. Garuu ati amma akkana gabbaatee nu dubbachuun dhugumatti siin boonna. Galatoomii hin badin jamaalii kenna waan dhageettu foormishiina hordofi nu biraan gasiin jechuu barbaada kan inni galatoom. Galatoomii atilleen ulfaadhu dhugumatti gartee wanniin asirra dhufee fi hedduu obboleeyyan keenya warra gartee akka malee sababa executive orderiitiin rakkatan warra keessaafuu gartee warri keessaan nu qunnaman warra filaayitiin isaanii dura kaansel taatee manneen isaanii
gadhiisanii bahanii meeshaa qaban namaa hiranii kaanis gurguranii jaanii gartee oguu naa himaniin akka malee na dhageeffame. Saniifuu gartee warra kana hunda informationumaaniin gargaaruu danda'a. Informationa ogguun isinii kannu itti fayyadamuu qabdanidha guddoon. Dhugaa Jamaal kan gaafii tokko kan dabalu amma walumaa galatti borosessi kunini yoo turellee hojiirra xindeeba dhibbaan dhibba jettee amantaa mi'atiin dhibbaan dhibbatti. Prosesni keessaafuu gartee warri gartee meedikaala eeggachaa jirtan takkaa'uu fixanii jirtan warri filaayitii fixee jiru kuni dhugatti hojiirra ni deebi'a. Kana gartee ajaja qiyyaa miti kun ajaja mootummaatu koortiidhaan jee jira. Saniifuu waan lafarra jiru kun. Akkasitti beekuu qabdan gartee. Okay. Okay, galatoon Jamaalii kenna. Galatoon si gaafachuuf. Hin badin garuu Jamaalii kenna. Hin badin information nu biraan gahi itti atiin dhufte. Anam akka OMN dhugaa gaafa hiriira guddaa kaan gaafa hiriira guddaa biyyaa kaan bariyoo TikTokii banu suma barbaada beeyta badda Jamaalummaa dabarsee. Jamaalummaa dabarsee jedhaa beeyta. Wallahi billahi. Waytii TikTokii banu suma barbaadai maal bada Jamaal irraa dhagee naga jedhu. Si toofsaa jirra. Dhugaa lakki. Hedduu gaariidha lakki inumaatu gartee. Namoo TikTokii balulaa Jamaal TikTokii yoo nama tokkoon barbaadu miidiyaa dhibaan laalu. Bada Jamaaliin tokko irraa isa nama dawama dabarsee ka jedhu suma jala deemee sordofa. Dhugatti lakki hedduu galatoomi maaliif informationa dhugaatiin isinii fida isinis gartee informationa dhugaadhaa agartanii beeytanii wanni gartee guddoon na ordartaniif silaa gartee informationiin an isinii himu informationa sobaa silaa ta'es ni beeytan isinii dhagee maaliif tiktaak irra waan jirtaniif jecha warri gartee tiktaak qofaa miti afaan biraatiinis ni dhageessanii maaliif ani numaatu gartee warra gartee amma dura welcome corpin cancel tahee jira processni takkollee nu hin dalagu dhaabbatee jira jaanii gartee torbaan lama dura gartee hogguu namni hedduun akka malee gama keessaatiin gaaffii adda addaa na deebisanu ani wanni kun hin taane jeetiin dura dhaabbadhee himaafii ture. Welcome corpin cancel hin taane oduun akkana jettutuun sobaa tanan dhageenaafaa jeetiin uummataaf illee himaa ture. Maaliif wanni gartee beekamaan takka dura dursoo mootummaan waan jettee laaluu qabda. Koortiin waan jettee laaluu qabda. Informationa gartee lafarra jiru kan mirkanaawaa wajjin deemuutu barbaachisaadha. Namni tokko tokko ja'anii odeessa adda addaa dhageeffatee odeessa sana akka oduutti fudhateeti olii gad deema. Akkas ta'uu hin qabu. Yoo gartee akkas taatu taate waa hedduutu gartee baduu danda'a. Isinilleen informationa dhugaa irratti hundaawaa waan isinitti himu gartee dhageeyaa kana itti faayidawaa. Waan kana alii kana achi gartee yoo waan biraa bikka biraatti irraa dhageessanis akkuma gartee bikka sanii irraa dhageessanitti fudhadhaa malee wanni an asirratti gartee isinii himu waan dhugaadhaan mirkanaawee jiru. Jamaal ani waan ati asirratti dabarsitu dhugaa dubbachuu fi dhibbaan dhibbata akkasiin dhugaa taate argee jira. Maaliif jennaan namni hedduun foolora barbaaduuf yookaan yuutuubii waan adda addaa barbaaduuf asirratti haasa'uu nagarraa. Dhugumatti ati amma dhugumatti Keeniyaa nami kee jiru guutumaan guututti wama kan kee haasawaa deema. Jamaal badaarra maal jedhe amma reefu tana bakka rifeensa ciran takka waan kan kee haasawaa nama achi ture. Bada mee abboo tiktookii banii waan Jamaal daba dhiise faa laal. Wallahi akkuma Jawahar wanni Jawahar dur barreeffama gadhiisu kan hordofan. Dhuguma warri baqataa kunniin waan guddaa keessa qabda. Dhugaa dubbachuun akkana nama kabaje wanni gooti. Dhugumatti galatoom wallahi. Galatoom guddaa. Atilleen galatoomi tole galatoomi ayyee nagee jiraadhu. Ayyee nagaatti. Galatoomi okay. Hayyeegaa obboleeyyan keenya zaadeeraan asirra jira. Soomana wajjin akkuma gartanitti gartee xiqqoo malee inerjiin kiyyaawna keessaa dhume dhugatti gaaffii hedduun isinii deebisee warri gartee gaaffii idannoo qabdanis torbaan dhufu kun torbaan as deemu kun torbaan guddaadha jeetiin amma dura isin himee jira halee isin himeetiin jira. Torbaan dhufu kun torbaan executive orderiin Donald Trump itti expire taatu.
Na dhageeffadhaa irra deebiitiin isiniim. Torbaan dhufuu kuni torbaan executive orderiin Donald Trump expire itti taatu. Donald Trump executive orderii gartee tan itti godhe san tan ispoonsara guutuu gartee kanatti laaqee dhaabe kana baatii 3 godhee jira. Baatiin 3 san torbaan dhufu expire taati. Saniifuu waa lama eeyna kanarratti takka du'aayii jabaattanii yoo itti gootan executive orderiin kuni achiin expire taatee yoo hafte guutuu wanni processaa hujii irra deebi'a. Haareeninis hujii irra deebi'a jechuudha. Yoommoo executive orderii kana itti ida'u taate torbaan dhufu keessatti baruu dandeenya. Keessaafuu baruurraa eegallee jechuudha. Baruu isniina baruurraa eegallee Donald Trump executive orderii tana itti ida'amoo ni dhiisaa waan jiru. No, March 20. Not April 20, March 20. Okay? Akkasitti haa hubannu guutumatti gartee irra deebinee informationa lafarra jiruun haa hojjannu kana qofa odoon taane gartee State Departmentiinis USCISnis haajaa adda addaa waan qabaniif kana ni dhiyeessanii akkasitti gartee irraa mari'annaa ani arraaf asitti dhaabbadhaa nagayaan jiraadhaa yeroo biraa walitti deebina.